Ashama akkam jirtu warriftoota kiyyaa ani jira gara tiraafisii deema jiraattanii amma egaa waan gochuus hin qabnu waan jennus hin qabnu caaltuun heerumtee jirti bakka namni tokko dhiirri tokko dubartiin nikaa qabdurra harka erga kaawwatee bakka nikaan hansaati jechuudha. Nikaan kan isaa ta'ee jira warri nu arrabsaa turtan baga gammadan nu mootanii jirtan heerumte congratulations. Muktaar qoyesa ke Muktaar majira ka Itoophiyaa keessa mee isin akkam nagaa keessa inni jirtan viidiyoo isaanii keessatti maaltu nagaa waashii ta'eetu assalaamu alaikum jennaan caaltuun namoonni baay'een waa'ee amantaa isaa gaafatanii okay innis deebii ta'ee jira guyyaa hin gaddaa viidiyoo kiyya hojjedhe keessatti maal isiniin jee beektani amantaan kan abbaatii aadaan kan uummataati jedhama mitiire waa'ee amantaa isaa baay'een keessa namichiyyuu nama fakkaatu amantaan isaallee kiristaana amantaa musliimaa miti caaltuu maal jettanii deebii quubsaa laattee jirti caaltuun amantaan musliima ta'ullee biyya itti guddatantu murteessaati. Biyya itti guddatan murteessaa itti caaltuun tokko assalaamu alaikum kajoo jira tokko immoo kan akkasumatti nagaa keessanii kajoos ni jira jette never ever injiru biyya eessaa otoo jiraatte achirratti caaltuun nu shaawaduu hin dandeessu. Okay amantaan isaa kiristaana yoo ittillee rakkoon qabu ture bar amma caaltuun qabamte caaltuu ima qabamte har'a. Osoo akka maal biyya eessaa osoo deemtan ingiliffaa haa ta'u arabiffaa haa ta'u oromiffaa haa ta'u waan feete haa ta'u inda'uun chaayinaa haa ta'u chaayinaa illee kajettullee yeroo nagaa wal gaafatu musliimii assalaamu alaikum jedhani assalaamu alaikum biyya eessaa deeme assalaamu alaikum jedhama hin danda'amu caaltuu qabamte tachitti hin ta'u walumaa galatti amantaa isaa kiristaana jee rakkoon qabu achitti qabamteerta garuu. Namoonni amantaa isaa gaafatanii badii qabdan an dhugaa dubbachuuf amantaa isaa akkasidha caaltuun jaalannaan amantii isaa sinin gashu ture dhugaa rabbi caaltuun jaalatte taanaan waa'ee amantaa isaa okay waa'ee amantaa isaa nun ilaallatu dhugumatti amantaan kan abbaati warri gaafattan deebii argattanii jirtu garuu caaltuu itti dogoggorte amantaa musliimaa ta'e naannoo shawaatti guddate waan ta'eef bakka itti guddatan assalaamu alaikum jechuu dhiisanii nagaa fayyaa jedhama soba kun biyya eessaatti iyyuu assalaamu alaikum jedhama biyya iddoo fe'etti iyyuu shawaa isiiti biyya iddoo fe'e awurooppaa ameerikaa iddoo fe'e deeme assalaamu alaikum akkasi garuu achirratti caaltuun qabamteerti akka amantaan isaa kiristaana ta'e ibsaa jechuudha. Gurbaan kun amantaan isaa kiristaana hin beekama garuu baay'een keessan gaafachuu keessanitti iyyuu dhugaa rabbi osoo hin caaltu ta'e deebii isiniin kennu maaliif nama tokko erga jaaladhe amantaan isaa maajinni hin taane rakkoota kan qabu uummataaf hin deebisu waa'ee amantaa irratti dhugaa rabbi anamma namoonni baay'ee maal beektani haana amantiin kee maali haana yuutuubii kota akkatti namoonni baay'ee dhagahu jedhu lubbu amantiin kee maali amantiin kee akkami amantiin kee isa akkami miidiyaa kanarratti amantaa kee ibsachuu jechuun salphachuu jechuudha. Dhugaa rabbi seeti faayidaa akkasii hin qabu. Maaliif bara kana keessa baratti amantaa ibsattee nama jiraattu osoo hin taane oromummaa ani oromoodha akka nama tokkotti amantiin kommoo kana osoo jette borga nama amantaa sanaan si qeequu eegalan yookaas immoo amantaa kee gadi buusuu amantaa walii laaffisuu malee faayidaa takka hin qabu jechuudha. Dhugaa rabbi ani umurii koo keessatti dhagaa irratti namoonni na beektan okay tanii na beektanii warri na beekni garuu amantaa koo fi biyya koo himachuun barbaadu har'aallee borullee sodduu eebade. Amma afaan meeqallee dubbadhaa beekaa shawwaallee dubbadhaa ka wallaggaallee ka arsiillee dubbadhaa waan ta'eef uummanni uummata gandummaatti deebi'e waan ta'eef biyya ofii himachuu fi amantaa ofii himachuun barbaachisaa miti garuu warri nama beekan akkuma nama beekanitti ta'e kan nama hin beeknetti amantaan koo akkasii sana kana jechuun faayidaan qabu maaliif oromummaa walitti qabu okay waa'ee kana keessaa baheera waa'ee mana sii bitaa fi makiinaa sii bitaa sapiraayisii godha ambasaadarichi abbaan mana caaltuu jechuudha innaa caaltuun hin ariifatiin jette maaliif ariifattaa hin ariifatiin qas jettee makiinaa bituu jira mana bituu inni garuu mana kiraa sirraa kaffalee deema maali mana kiraa yoo muktaaritti fuudhee raabee immoo diyaaspoora taate mana kiraa itti gashi ta'u hin ta'u mana kiraa hunda sirraa kaffalee deema ta'u hin ta'u kaffaltee deema wanta kiraa mana bittee fi deemte akkuma caaltuun jette makiinaa bituu jira mana bituu jira ganaa tokko lamaan si eeggata maa caaltu sallee maa durbummaa wayii qabdaa yemmuu kana si bitamu namichi hin ta'u. Wanti hundi sirriitti ilaalamuu qaba. Dhugaa rabbi amma makiinaa dhugaa isheetti bitamuufi qaba. Manillee bitamuufi qaba caaltuuf. Garuu maali hin ta'u namicha mi'ama. Dhugaa rabbi yookaan mana bituuf yookaan makiinaa bituuf malee lamaan isaan ta'u. Maanni wanti argate muktaar tuffate waan
hin danda'u. Hin danda'u ashitti gurbaan shaawwaliin maal amantaan isaa mee ta'ullee gurbaan Oromoodha waan ta'eef Oromummaan lafeen dhukkubdiin ta'u hin barbaanne Oromoo mi'amtu hin barbaanne. Ijoolleen tokko waanti beektanii kooti waynee caaltuu dhuguma heerumtee waynee dubbiin dhugaadha waynee maarra dhugaa hagummaa siree yaabbatanii eeguu jirtanii qoy. Hagummaa isaan siree yaabanii ispoortii hojjetan eegaa hirtammoo maalii gorsan bakka fuudhee bakka bashannansiisaa jira sapiraayizii gochaa jira guyyaa mana bituu fi himaa jira guyyaa makiinaa bituu fi himaa jira maaltu isin hafe amma kanaa booda harka irra kaawwatee deeme bakka umasaayyuu harka irra kaawwatee deeme maal eegdarree qabna niitii nama tokko jechuun namni tokko fuudhee harka irra kaawwachuu osoo hin taane kan namni biraa harka irra kaawwatu yoo abbaanii kaasanaa ta'e malee akka beekutti jechuudha. Abbaa mana garuu amma Muktaar isa naf fakkaate guutummaa guututti namichi kun ammate waan ta'eef waa baay'ee ammatamee qaamee as baame barbina ni waati yaa rabbi nabaasi. Caaltuun immoo yeroo baay'ee hin heeruma ka jettu namichi kana ispoortii hojjechaa jirti caaltu. An caaltu badi ani kanaa booda miidiyaa kanarraa yoo nama takka faarse dhugaa rabbi ani umrii kiyya guutu yeroo baay'ee viidiyoo hojjedhu garuu ammallee caaltuun tasgabbooftuudha. Amala qabeettiidha garuu ilma namaa kamiyyuu abaluu osoo akka abaluu ta'e ani waa rabbi duraan osoo akka caaltuu kana amalli kiyya akkas ta'e osoo bakka waan hundi akka caaltuu kana ta'e je'ee hawaa ture garuu caaltuun dhugumatti heerumuun ishee okee nama gammachiisa yoo heerumtellee garuu ammallee heerumuu hin danda'amu. Muktaar osoo addunyaa sanarra jiru biyya Adaama jedhamtu keessa jiru heerumuu hin danda'amu. Dhugaa rabbi hin danda'u garuu waliin bashannanuu dandeessanii ispoortii hojjechuu dandeessanii. Waan barbaadan hojjechuu dandeessan garuu wal fuudhanii mana tokkotti galuu hin dandeessan soba hin danda'amu maaliif Muktaar osoo lubbuun jiru haadha manaa isaa namni jalaa fudhate jechuun maal jechuudha maal jechuudha dhugaa rabbi Muktaarii fi bushaa obboleessi Muktaar namicha kana akkuma een gadda bushaan hudduu bitaarra waraanamuu qabda jeesana yoo waraanuu baate inumaan jiraanne isaan Itoophiyaa keessa dhugaa rabbi isaanumaatu gurbaa isaanumaan taazzabee hamma isaan dubbicha namichi baay'ee beektani amma kun na hubate niitii narraa fudhatee jejan dhugaa rabbi namni tokko amma kee yoo si hubate niitii kee feesii irraa fudhata jechuudha. Kanaaf harkuma irra kaachuusaaf yoo harkisaa sun caccabuu qaba ture har'a. Waanumaan gammadee caaltuun bagarri isin jedhu fakkaate haadha mana namaati bara. Caccabuu qaba harkichuun dara caaltuu qabate caccabuu qaba ture. Warri immoo caaltuu kiingi caaltuu gobos caaltuu jettani isaa lubbuu caaltuutti deemuu jirtani. Dhugaa rabbii isiniin jeesiin gara lubbuu caaltuu deemaa jirtani. Dubartiin kamuu osoo nikaa qabdu osoo abbaan manaa irra jiru heerumuun hin danda'amu. Qo'isi dheetti guddatte warra akkasitti kun akka aadaa biyya keessaniitti namni tokko yoo abbaan manaa wal lole yookaas immoo abbaan manaa isaa irratti fu'e namni sun deemee heerumuu hin danda'amu akka aadaa naannoo keessatti tarii aadaan nama tokko adda ta'uu ibsuu danda'a dhugaa rabbi amma kee warra caaltu baga gammadde alhamdulillah koongiraagileesh warra jettan kuni hin danda'amu akka naannoo keessatti maa mucaa akka dabaddabamte akka duutumaa gochaa jirtan dhugaa rabbi dhiisii namichi kunsiin ta'u Muktaaritti deebi'ee jettan ookee Muktaar waan badee ergi ta'e Muktaar ergi nama akkasii ta'e osoo an bakka caaltuu ta'e maal godha beektani mana seeraa deemee nikaa kiyya ofirraa buusee Muktaar fi waliin kan qabu hidhadhee bakka har'aa booda adda baane jedhee waraqaa kiyya mana seeraatti ciree achii booda deemee fedhu diyaaspooraa fedhu kadhattuu fedhu nama caammaa xaragu fedhu nama kulii abbaa fe'ee heerumaa jechuudha dhugaa rabbi garuu hambar nikaa namaa baatanii inni iyyuu nikaa koo baatee deeme anis nikaa isaa baadhee deemaani hin danda'amu dhugaa rabbi hin danda'amu usuu akka beekoote hin danda'amu. Baay'een keessan garuu har'a gammadanii jirtani gurbaan dara karaa kaachuuf iyyuu diyaaspooraa waan ta'eef immoo Muktaar iftee kayyatanis ni jirtan akkuma caaltuun himatte jechuudha. Gurbaan kun garuu diyaaspooraa caaltummaa itti eegtani diyaasporaan xabbasee kanaa booddee wanti hundiyyuu naa darbeette ergin diyaaspooraa xabbaseette. Caaltuun dhugaa dubbachuuf caaltuu fi haati manaa Muktaar ka duraallee ati dhiiraatte Muktaari. Viidiyoo sana keessatti yaadattu ati fa'aa dhiiraatte. Caaltuunis maal jette beektani viidiyoo ishee keessatti ergin diyaaspooraa xabbasee wanti hundi na darbeette. Qo'ee Muktaar kana maa gadi buustani qo'ee haamila. Wayne abbaati wayne qo'ee maa Muktaar kana gadi buusanii hin dhadhoonne Muktaar kuni. Kunis ergin waan hundumaan iyyuu naa ta'eette ergi diyaaspooraa xabbaseette. Isheen tokkos guyyaa tokko ati fa'aa dhiira dhaayuu dubbattaayi.
Yeroo tokko dhiironni dubartootaaf gabbaa istanii garaan laafina dhugaa rabbi. Gowwaa isin gooti. Yoo akka malee garaa laaftaniifi gowwaa isin gooti. Amma namicha kana caaltuun baay'ee mata ka gaammadde baay'ee mata ka bakka miirri isheellee bakka miira gammee caaltu sirbuu faayee galteef caaltuun viidiyoo caaltuu agartee tiktookii jalatti yaadala. Sirbiti kaleessa fa'a sirbuu eegalte maaliif diyaaspooraa waan ta'eef dhugumatti diyaaspooraa nama gammachiisa. Garuu caaltuun diyaaspooraa xabbasuutti akka ofiin xabbafamne ani hin beeku dhugaa rabbi. Ofuma xabbafamuun ishee waa hin oolle garuu deemee maatii kiyyaa himaa. Waa hunda haa sirreessanii waa hunda haa godhanii jettee mi amma akka hin xabbafamne ofuma ishee osoo jadiid muktaar obboleessi muktaar namoonni hiriyoonni muktaar osoo jedhanii namni tokkiteen diyaaspooraa ta'eef biyya alaatii dhufee niitii nama fudhatee deebi'u jechuun kana manna duutee owwaalamu siif wayya dhugaa rabbi inde muktaar haadha manaa isaarratti du'uu qaba malee hin danda'amu malee akkamitti akkasii hordoftoota kiyyaa baay'ee gammaddanii jirtanii heerumuu isheetti gurbaan harka rakaachuuttis baay'ee gammaddaniittu gurbaan nama gammachiisa dhugumadha sabboonaadha garuu waa'ee amantaa isaa hin gaafatina amantaa isaa akkasittuu sinii gala waan ta'eef irra deddeebitanii hin gaafatina.